obboleeyyi koona nuffanii abdiinatti kutatanii nama tasa lafaan kaane ta'een ture ani. Dhukkubni paartineeruu nu godhate ofuma isaaniiyyuu. Ani dhibeen ani dhukkubsanne hin jiru. Ija Waaqayyootti qoricha. Ija Hakiimitti immoo ixii ture. Paartineerii kilinikii tokko ta'ani. Qoodaa fayyinaa naa kennanaaf Waaqayyo mana koo fayyina gurguddaatu ta'e. Guyyaan tokko akka dhufu naa gala garuu hin dubbadhu. Qoodan qabaadhe ani mana Waaqayyoo keessa gooftaa fudhachuu kootiin. Sagantaan yeroo baay'ee waan as jiruuf sagaleen nama kadhatuun dhaga'ama. Asirra darbullee hin jaallattu miimmoon. Warra humna isaatti amanan keessaa nama tokko na godhe an har'a Waaqayyoo jechuudha. Raajinfaa hafuura natti baafatanii funyaanuma kootti jumaan akkana gubbee natti dhaga'ame. Oolmaan gooftaa naaf godhe ana gurguddaadha baqqa. Tole egaa jaallatamtoota hordoftoota TV Araaraa bakka jirtanitti nagaan Waaqayyoo isiniif abaayyatu jenna. Egaa akkuma beektan yeroo garaagaraatti karaa TV Araaraa gocha Waaqayyoo namootaaf godhu dhuga baatii garaagaraa namoonni haala keessa turan keessatti Waaqayyoo isaan gargaaree fayyina gurguddaa isaaniif kennu karaa foddaa TV Araaraa yeroo isaan dhugaa ba'an nu hordofaa turtanii. Akkuma kana har'allee maatii Waaqayyoo araara guddaa itti agarsiisee fayyina gurguddaa kennee fi hojii gurguddaa hojjeteef qabadhee fuula keessanitti dhiyaadheera. Egaa isaanii wajjin yeroo turtii qabaannaa isinillee nu wajjin turaa isiniin jenna. Toleegaa isinillee gocha Waaqayyoo isinii godhee jireenya keessan keessatti waan Waaqayyoo isiniif hojjete egaa gaarummaa Waaqayyoo isiniif godhee mee maqaa keessan irraa jalqabaati saba kanaaf dhugaa ba'a. Tole egaa har'a Waaqayyoo yeroo bareedaaf yeroo gaarii akkasitti yeroo dhuga baatii Waaqayyoo nu laateera. Waaqayyoof hunduma caalaa galanni dachaa ta'uun jedha. Maqaan koo ani Atraaf Warqaman Siisaan jedhama. Inni nama addii jiru abbaa manaa koo Tasfaayee Waaggaariiti. Inni sun immoo mucaa koo Kenna Waaq Tasfaayee jedhama. Egaa har'a dhuga baatii kana dhugaa ba'uudhaaf nuyis maatii guutuun gammannee fiigichaan kan dhufne guyyaa mana yaalaa ooliinii. Wanti naa ta'es waanuma ajaa'ibsiisaaf dinqisiisaadha. Egaa dhuga baatii koo duubamatti deebi'een amma danda'ame gabaabsee isiniif dhugaa ba'uu yaala. Ani duraan dursa maatiin koo ortodoksiidha. Anis ortodoksiin ture. Jijjiirraa abbaan manaa koo argateef gara magaalaa Naqamtee kanatti dhufne. Ani yeroo san hojiin qaban yoo ta'eyyuu hojii san sababii dhukkubsachuu kootiitiin hojii san dhiisee tan gara manaa deebi'een ture mucaan guddisaa. Yeroon as gara magaalaa Naqamtee dhufuttillee mormii gurguddaa ture karaa maatii kootii akkan ani garana hin dhufne. Inni mindaanaa kutee akkan garuma naannoo isaanii jiraadhu gara kana yoo hin dhufee. Akkan amantii kanalleen hordofuu namoonni baay'een dubbataati turani. Anis sodaachaama yoon dhufeelleen guyyaa tokko mana keessa taa'een jiraanii dhibee dugdaatiin gara waggaa 8 dhukkubsachaan ture. Kalee dhukkubsachaan ture. Mataa dhukkubbiilleen waggaa 5 migireen isa kan jedhamu mataa dhukkubbii cimaa sa'aatii 72 guutuu dukkana keessa nama ciibsu dhukkubsachaan ture. Kana hunduma keessatti ani amantii ortodoksii yoon hordofeyyuu guyyaa tokko mana keessan taa'ee jira. Mana keessa taa'eetu hin jiru. Namoonni gibbisan keessa jiran ala taa'aniiti waa'ee waldaa Araaraa kana haasa'u. Maal jedhu maraatuun waggaa 27 hin hiikamee, hin fayyee, hidhaa turraa hiikamee jedhanii haasa'u. Gaafan kana dhaga'u qo'amee anis maaliif hin dhaqeen laalu jedheen guyyaa tokko abbaan manaa koo Tasfaayeen. Gara Finfinnee deema, fiildii deema, hojiidhaaf deema. Ilaaluun nufa malee ani fayyina argachuudhaaf yookaan immoo nan fayya jedhee miti kanan gara waldaa kanaa dhufu. Amma yeroo nan gara waldaa kanaa dhufu maqxariyaatu jira. Akka seera ortodoksiitti kan ittiin lakkaa'atii kadhatan maqxariyaatu jira. Maqxariyaa san morma kootti godhadheetiin mucaa koo immoo dugdatti hidhadheen
garaul dakana dufi garaul dakana irumun dufu abachun dandaw dudukiyya kun baye duko satada wa yojjetachun dandaw ol sene idon taum sanjuru gutuda nama sosuccho sanina tesisuf gafa jedani abanke nya namni waqayyo raji masarataye kottu kottu nan jedana kuman ulliten wayyo gudiko afurri manafqani natigale wayyo yoyyo injede waye dibe ko tikana natidubatani ati ogga saddeetif duddake si dukuba mitina anjennan enin jeda afanin en jeda garu lappe kotti weyni ye manafqa manfas gabbabinyin jeda baqa nandi paddan ture baaye achi nan afe namni waqayyo anarratti lubbu harawa mani amma thayeni lala wani nargu kunani gadami gurgudda danu de mera garu wan lafa kanatti ta usan sammuko tin gararana titta e baqa kuma mukan abadde tanan taa'itiin innan ilaalan ture yommun ilaalu kana an gadaamee rondee waan akkasii nargu yoo baay'ate nama uqqisiisa wanti ba'ee jedhama kana keessatti namni waaqayyoo sagantaa fixanii warri silaa immoo gooftaa fudhattan immoo booda sa'a saddeetiif walakkaatti isinii kadhadha jedhan wanti ta'aa ture sun sammukoon gararraa waan tureef ani akkattiin utaalee isteejitti ba'eeyyuu hin beeku akka tasaa ta'ee obboleessi keenya faarfataa badhaasaa fi faarfataa alamuun turaniiru isteejii sanirraa fiigee dhaqeen nama waaqayyootiin maali anammoo nan fayyistuu hin jedhe akkasitti gateetti isaanii rurukkuteen anammoo nan fayyistuu anammoo nan fayyistuu innaan hin amantaa naan jedhan lakki ani amantii koo hin geeddaruu garuu na fayyisii hin jedhe ana miti kan nama fayyisuu yesuusidha naan jedhan tole hin jedhe yesuusitti naa himkaa hin jedheen nama waaqayyootiin. Akka iji isaanii akka imimmaan guutamuu wayii ta'e akkasitti naqabanii afuruma natti baafatanii galeedhanii dugdi kiyya kun guutummaan isaa gurraacha ture dhibee waggaa 8 guutuudhaan mana yaaloon dhaqee fala argachuu hin dandeenye paartinarii abinnat kaffatanyaa kiliinika as nu'i sababii dhukkubsachuu kootiitiin jechuudha amma kaanee nan galee fayyiteettaa galinaan jedhanii hin kufnes. Narraan iyyines waayyuus hin taane nan galee mana kootti uffata kofirraa baasee gaafin ilaalu duddi kiyya waggaa 8 gurraacha'ee jiru kun noormaalii ta'eera. Mana koo keessa waa hojjetadhee hin beeku mana koo qulqulleeffadhee waan hunda sirreesseen galgala sa'a naannoo sa'aatii 4 abbaa manaa kootiif hin bilbile. Abbaa manaa koof gaafa hin bilbilu nan fayyee dugda koo hin jedhe jarjartuu koo naan jedhe akkamitti fayyite naan jennaan. Anuu waldaa iyyaa oolan san hin naqe nan fayyeen jedhe haaleluyaa jedhe lakkaa inni gooftaa qaba ani gooftaa hin qabu akka inni gooftaa qabus waan hin beeku tokkoyyuu hin qabu haaleluyaa naa ati maaf haaleluyaa jettee ati pheenxeedhaa innaan lakki isa mazmura daawwitii irra jiru haaleluyaa isa daawwiti jedhuudha naan jedhe toleen jedheen anniisee baqqa kanumaan nan ture torban sa'aatti immoo maaliin dhagaa yoo dhugaa ba'uu baatanii namatti deebi'aa jedhanii haasa'u warrumti gibbii keenya keessa kuni. Isa dhaga'een gaa torban sa'aatti immoo mucaa koo harkatti baadhee hin beeku nan da'e malee mucaa koo hammadheen dhufeen asitti dhugaa ba'ee amma namni waaqayyoo har'as warra asmii giffiitii qabuuf kadhatu mucaan koo kun immoo kennuun asmii wajjin yeroo dhalatu kana hafuura fudhachuun isa rakkisa yeroo nyaatullee yeroo dhugullee utaalloon yeroo isa qabu baay'ee cinqii gurguddaa keessa dabarsin yeroo san waggaa 1-3 ture. Ani isteejiirraan ilaala warra kadhatamuufin ilaala asii immoo mucaan koo bilisa ba'aatii jiraan hin argin achi sagantaan warra kadhatamuuf sun isaan balaqqamanii feestaalii isaanii awwaalanii gaafa deeman as gaafin deebi uffati koo narratti badeera gaafan ilaalu mucaan hooqqiseera guyyaan kun guyyaa roobitii har'as abbaan manaa koo mana hin jiru fiildii ture mucaan koo si hooqqisee dhaqeen dhugaa ba'eedheen isatti himee kamisa isaa utaalloon isa qabe. Utaalloon yeroo isa qabu bilbileen injoolleetti naa himin jedhe utaalloon yeroo isa qabu baay'ee ukkaamama mana yaalaa dhaquu turreeraa marfee laatamuufitu jira itti naa himeennaan dhiisiin nuu fayyinadha cheeggodhama hin hoodhan jedhe fincaansaa ho'innaan hin fincaan jedhe duraan hin fincaa'u danda'e marfee yoo waraanan malee yeroo utaalloon isa qabu achi ishiin jedhe nan taa'e innu immaa nyaanyaa jedha nan kenneef nyaata isaas nan kenne armas xuuxxos hin hoodha. Kanumaan mucaan koos anis bilisa baanee. Meegaa utuu gara isa kan biraatti hin darbin ati afaan dubbachaa turte dhukkuba gosa 3 kan mucaa kee wajjin dhukkuba gosa 4 dhukkubbii mataa cimaa kalee dugda akkasii dhukkubu dubbachaa turte
manni yaala kun furmaati isaa kun maali isin jedhani? Egaa yeroon yaala maatii ture sanitti waa'ee dugdaa isa kana naan hin jenne ndaa'umarraa hafee ija kolleen ani mana tsiriidhaan hin deeman ture. Isalleen asumattan fayyee mana tsiriidhaan malee waa dubbisuu waa barreessuu hin danda'un ture. Kaleen koo garuu gara operaasoonii ta'utti deemaa ture. Kaleen koo tokkichi kaleen mirgaa hin ba'a amma jedhamutti iyyuu ga'amee ture murteeffamee ture. Waa'ee dugda kootii garuu kana naan hin jenne akkasumatti na yaalu. Ji'atti yoo xiqqaate yeroo lama yeroo sadii nan ciisa guyyaa lama guyyaa sadii fi ciisee gilikoosiidhaan qoricha naa laatu turan. Mataa kanallee qoricha Jarmanii kan dhufu qorichoonni Jarmanii dhufanii karaa gwaaddeenyoota tasfaayee naa dhufee isallee fudhachaatiin ture isaaniyyuu tasgabbaa'u hin danda'un ture. Baay'een hooqqisaa lafti naan maraa ifa arguu ilaaluu hin danda'u. Waan akkas akkasiitiitu narra ture. Sa'a 72 booda immoo na dhiisa. Ammas immoo yeroo biraatitti immoo haalan biraa geeddarate immoo dhufaan mataa dhukkubbiin kun baay'ee na rakkisaati ture. Innilleen asumatti hin fayye. Ati gooftaan qabdu turte sababa dhukkuba kanaatiin gara waldaa kanaa dhufte asumatti gooftaa Yesuusin illee argattee lubbuun kees fayyitee foon kee illee fayyitee garaagarummaa baricha turee fi erga gooftaa fudhatti as waan jiru illee utuu hordoftoota keenyaaf dhugaa baate. Haa ta'u garaagarummaan garaagarummaa guddaatu jira. Ani asitti gooftaa fudhachuun koo anaaf miti maatii koofiyyuu hibboo gurguddaatu hiikamaatii jira. Anaaf miti yeroo rakkatan isaaniyyuu amma hin bilbilu. Gooftaa fudhachuun barbaadan garuu hin bilbilu yeroo rakkinni isaanirra ga'u. Ani yeroo sanitti tsabala deemeera. Gadaamii gurguddaa deemeera. Lafa maatiin amma dadhabuu qabanii natti baay'ee natti dadhabaniiru. Mana tsiriin ija kootti kaawwadhullee ji'a ja'aan geeddarame ture. Hojii qabadheelleen hojii amma addaan kutee manatti deebi'utti hin ga'e. Sababii dugda kiyya kanaatiin jechuudha. Naxalaadhaan hidhadheen dugda kiyya kana qaxxee deemu waan hin dandeenyee fi jala isaa wayiin hidhadheen baddaatti immoo uffata uffadheen mucaa koo immoo harkatti hin baadhu maalii fi otuman deemu nan dacha'a. Kanaaf jedheen dugda kootti hidhadhan ture mucaa koo. Ammi namni amma itti nama gargaaru hanga qabaanii waan hundumtuu jechuudha harca'ee. Waan hundumtuu firrii siriyaanis hundi na biraa harca'ee hojiin kolleen harkaa ba'ee yeroo sanitti jechuudha. Rakkina gurguddaadha kan darbee amma kana jedhee ibsu hin danda'uani. Oolmaan gooftaa naaf godhe ana gurguddaadha baqqa. Obboleenyi koo na nuffanii abdiinatti kutatanii nama tasa lafaan kaane ta'een ture ani. Isa gadi fageenya noonaasa'ee har'a nama wiilchariirra taa'udha malee. Nama dhaabatee hojii waaqayyoo hojjetu hin turre ani. Hojiin yeroo sanitti illee diinni na harkaa buuse tokkodhee jireenya na jammarsiise ana gooftan. Maaliif tokko jedhee na jammarsiise gaafan jedhu hidhaa koosan hundumaa narraa ciree nama dhaabatee hin deemne nama godhee na dhaabee. Nama wiilchariirra taa'u har'aani dhaabadhee waldaa kiristiyaanaa kana keessatti mayaa koon miti barumsa koon miti kanan ani baradhe miti. Namni waaqayyoo asumatti nama nu leenjisu fidanii nama dhaabatee kaameeraallee waraabuun ta'e ani har'a. Nama dhaabatee hojii waaqayyoo hojjechaati ooluun ta'e. Nama immoo miilaan wookiin barbaade karaa miilaan yoo barbaade nama deemuu danda'uun ta'e ani. Waaqayyo san hundumaa maayikiroo sagandii tokkotti otoon isan beekin na beekee otoon hin barbaadin na barbaade ani oduun ilaaluu dhufe guyyaan koo garuu yeroo san ta'e waaqayyo na hiikee. Warra dhugaa ba'an warra gooftaa beekan warra humna isaatti amanan keessaa nama tokko na godhe an har'a waaqayyo jechuudha. Nama dhaabatee dhugaa ba'u nama dhaabatee hojii isaa hojjetu isa diinni na harkaa gatee hojii kootti illee deebi'ee abdii kan itti kutadhee gatee galeera baqqa. Diinni hojii gurguddaan irratti hojjetee toora namaatiin abaasee. Ana har'a nama dhaabatu nama taa'u nama hojii hojjetee mindaa gaarii argatu illee na godhe qoodan qabaadhe ani mana waaqayyoo keessa gooftaa fudhachuu kootiin. Naa waaqayyoo waan gurguddaa naa godhe anaa fi mucaan koo illee naa asmiinsa amma guyyaa torbaatti itti fufayidhamee haala sodaachisaa ture. Haalumti mana yaalatitti yaalchisnu illee birrii gurguddaa ture yeroo sanitti jechuudha. Waan baay'eedha kan dabarsine mindaa gaarii argataa mindaa gaariin argadhaa garuu nuyi uffata illee uffachuu hin dandeenyu maaliif wanti argamu hundumtuu mana yaalatti ba'a. Waaqayyo garuu gaafa dhufu qooda fayyinaa naa kennanaaf waaqayyo mana koo fayyina gurguddaatu ta'e waaqayyo akkasitti na hiikee ani har'a hojjattuudhas waldaa kiristiyaana kana keessatti
qodan qaba hoji nanu jadda cameraman ida editora wanin danda unduma dani walda kana ke satti nanu jadda hoji le waqayyo nakinira walda kana ke sa jechu marbada tole ga waqayyo si ay bisu ega urduf tota kenya e dugabatini bulota kenya kuma itufet jira atabega amma gara abba warake tandebia mega garuma waqayyo isinif kode manake san ke satti shin ballina namma waye du da kan shin kasa turte kana fatelle me du gabati ke tifufi tole ani tasfai wa gari mor kan jeda ma mimmo yo kana tnafi fa bawrati wan amma mimmon asofte ma kana ti dabale balballon su yala ani mimmon ka wolfun yakalko etiopia ti barakuma la mafi sadi e gara e bla kesa shabo da gara wogato ko bo da muca gudanne e roma wolfune fayyan qabdu nukop satti kuma zena mette dukumni inni haman kale ture immigrenin turera kanabratti simbo dugdatu dukuba dukuba kana hunduma tu kabatte jirtu muca gudatte gafa lafinu tolfule ginci shwaleta anad ndigi magala ginci ture anachin ture oji dane rosanetti akacarrate hoji danamas ginci kanarrati biya kanatte rojijiramnu rakkina kana finne dufne rakkinni rosana ture dukuba dugda kamimmo immigrenin sejira kale infectionin kun baye hama ture inni arfafan kennun mucanko kun dukubsate dalate dukubsate dukumnin dukubsate asma danukamama yero manake mitigeshinu mucankun asma wajin dalate kanaf manake isset kasalayin qapsisina ayyo tallon mucaka ne qaballe fodda manamane ke sadi bana qillen saka gari targachu qaba kanafi most probably dukumni kun ammo gator batto jintru danda wan kana nutti mani rakko kana qabannet jijiramne asdufne akuma senam mette jijiramne ros ufnu magalana qamte asma ganda calalaqiye damu duwa sadi kana kesa galle yero dabarre gara magalattul banis romane kenyet gallus karanu tur dabaru karawullar rajuru kana ture garu asirre ro dabaru karala matujura ndama be ku fito ko karawulla makanisus calalaki kana jira to ko karawulla rara kana jira sagantane ro bayo wanas jiruf sagale ndama kadatun daga ma asirre darbulle njallat mimun asimba na yonje de ankara mane je kumsa kabusana bezza bo katbet ma lalfim jetti ishe dena chinkara bra da barre demna sana hunduma kuma majette fota dan duddette datte batte demti kennu dugdichu wan nokku muccha baachu duwa miti muccha nu namba da garu dugda sana wan qabu fif akasetti demti akuma majette kana guyya guyyan saga utti garu akuma silaka astet walda kana nufte walda kana tidukuba kana rahini kamte ani akuma zenka aste ani goftan qaban ture garu dubbachu rakisa ture madakenya ke satti guyyan to kokka dufuna gala garu indubbaddu akuma majette guyyamma walda kana dufte dukuba kana rahi kamte nabilbilte galgala nabilbilte anan tasfai na makanko bariye nan jette bariye dugda ko nan fayye min nan jette nan amala rifachu qabdi mal ni jejjertu ko mal tu ta en jeden walda war wocu sanad aqem fayye nan jette an imbekne itun imbekenin haleluya anjede sagale olkase mainnati pente da ina anjete lakki haleluya ni sembezmro da usrejru da anjede an wana fan kotti fide yumbe ko kasuma edem brotherbe boda amasrade debite biri ke sabishambase wayamane ke sejru hunduma miche of sakatte dugdiko fayada an baye na gakoti jette wan senate hunduma sanattimte humni faisu waqayyo lafa kana takkojetu ani itu senin bekinis dufe argera wolicha ke satti baye engamade kana duwa mitiga ero dukuba sana rakkacha turre ginchin finfinnet dia ta kilometra torba ta mission partneri kliniki tokkotani finfinne ke sabinet kaftinya klinike dama ar kardisa lenan qaba ammanar ka jira kardisa partner maliftane 10% discounted ani yalama namni yero hunduma jie ke set minimum yero tokko mana sana wan dannuf isanum tunu gaddani partneri tai discounted an yalam tuti
yoo birri dhibba yaaliin keessan birri dhibballee sin baasisa ta'e birri 90 kaffaltu diskaawuntii birrii 10 qaba dhibbatti nuun jedhanii dhukkubni paartineeru nu godhate ofuma isaaniiyyuu dhukkuba kanatti bilisa ta'uu duwwaa miti ani waan tokko yaadadha gaafanii jijjiiramee naqamteen as dhufu firri hundumtu warri obbolaammii immoo ta'an namni baay'een jibbarraa kan ka'etu hin ta'in as yoo dhufte amantii ortodoksii kana buust jedhanii waan sodaataniif as dhufuu ishee namni barbaadu hin jiru. Gaafan dhufu galgalan dhufe dhugaadhaan na yaadadhaa boordii kanatti mucaa hiriyyaa tokkoon qaba asii duwwaa torba kana keessa lafan qabe harka kootiin. Egaa biyyi gara lixaa kun biyya kiristinnaan biyya kana keessatti laawunchitti godheedha dhugaadha kana seenaatus dubbatan beekna lafa kana qabeen kiristoos ati inni lafa kanarratti mootee biyya kanarra jirtu ati waaqa kooti sina mana seenaa mana kooti jijjiirin jedhe. Mucaa sanatti nime hiriyyaa koo sanatti gaafan immoo shakkii hin qabaatin miimmoonis gooftaan fudhatti waan tokko rakkinni hin jiru jedhe egaa akkamas la jenne kanatti akkuma nawwee dhufnee ji'a 3-4 booda miimmoon gooftaa fudhatte dhukkubni kun hundumtuyyuu hin geggeeffamani paartinershiippii kilinikii ta'uu ni nafe mucaan keenya fayyaa ta'e miimmoon fayyaa taate anis. Isan dhossee waggaa dheeraadhaa fi keessa kootti qabadhee ifa baase hin gammadde isheenis baramma kana akkamittiin na dhoksitee peenxee ta'uu kee jetti. Tole egaa waan gurguddaadha amma wanti isin haasa'aa jirtanii rakkina gidiraa waan ture sana hunda waaqayyo isin irraanfachiise. Mee gaamii immoo gara keettan deebi'aa mee wantoonni hafan jiru ergasii wanti waaqayyo naa godheera jettee kanatti dhugaa baatuu jiraate. Wantoonni hafan egaa kana dura garaan koo na dhukkuba ture garuu kana jedhee hin beeku dhala godhachuu nan barbaada. Dhala godhachuu kanarratti baruma kana ulfi narraa ba'ee ture. Ulfi kun narraa ba'ee maalii sababiin inni itti ba'ee jedheen gara Finfinnee deemne Atlaas Kaffatanyaa Kiliinikiittiin yaalamee ture. Achitti yeroo yaalamu isaaniyyuu wanti garaa koo keessa jiru kun waan cimaa akka ta'e natti himanii garuu atraasaawundiin uddaasee siitii iskaaniitti akka hojjetamu garas nu erganii. Uddaasee siitii iskaanii kana deemnee yeroo naa hojjetamu atraasaawundichi yeroo naa hojjetamu dooktariin inni atraasaawundii naa hojjetan kun nama guddaadha baay'ee gadduu aanchiin bakka tilliqqi kamnee asfalgishaal naan jedhan akkasitti. Innaan maaliif hin na'u lafa kanatti waan ta'u beeka guyyaatti ta'uun hin beeku malee waa akkanaa ta'u nan beeka lafa kanarra waan oolluuf waan hundumtuu immoo waaqayyo yeroo isaatti gaarii godha. Naa ixiin akka garaa koo keessa jiru natti dubbatame ixii jiru kana garaan kiyyaama dhiyoodha asitti baay'ee guddataatii dhufe yeroorra fuullee na dhiphisa gadaameessa koo keessa ixiitu ture. Nama waaqayyootti yeroo hin Finfinneedha dhufe baay'ee gaddeen maaliif waan kun ta'uu danda'e waaqayyo maatii kootitti maal akkan dhugaa ba'uu fi maaliif kana ta'eedhe baay'ee gaddee baay'ee bo'aatiin ture nama waaqayyo abbaa keenyatti akkasii gaafiin jedhu kun rakkina hin qabu hin ba'a rakkina hin qabu naan jedhan namni waaqayyoo naa kadhatanii zayitii irratti kadhatanii zayitii sannaa kennanii. Nan galee zayitii san nan dhugaa waaqayyoonis nan karadhaa yeroo baay'ee fuula isaatitti nan dhiyeeffadha waan kana rakkinoota gurguddaa keessayyuu darbee waan hin dhufee fi isa kanas waaqayyoon hiika guyyaa isaatti jedhee mana yaadan ture. Amma zayitii san yeroo hin diddibadhee yeroo hin dhugu akka tiruutti ciccitee waan ija qabu tokko na keessaa ba'aa ture karuma gadaamissa kootii ciccitee ba'aa ture. Isumayyuu innumtuu na keessa ba'ee garaan kiyya kun normaalii miti. Rakkina kana baadhee dhuman jiru deemeen ilaalamne inni sun yoo na keessa ba'eeyyuu koonfartiin natti hin dhaga'amu. Kanaaf mana yaalaa deemee jecha hin taane dhaga'uu hin barbaadu ture. Waan hin nyaadhulleen adda naa ba'ee ture. Akka mana yaalatti daabboofaa akka hin nyaanne, foon akka hin nyaanne waan tokko tokko na dhowwaniiru. Waaqayyo yeroo hundumaa yeroo qaba. Akkanan jarjarus miti akkanan sardamu akka manni koo dhiphatu akka dhiphina koos miti rakkinichi hoomaa akkanan goone waaqayyo beeka dursee
ammaga sababii koronaa kanaatiin hojuma biiroo hojjanna. Gaa yeroo namni waaqayyoo guyyaa 40 tsoomanii kadhatan kanas gurri koollee malawuu calqabee ture. Guyyaa tokko ton dhaabadhee kaameeraa hojjadhu sagaleerraa jinaa dhufe gurri koo malawulleen hin dhaabate. Inni kunis jira. Kana bira dabarree immoo namni waaqayyoo amma yeroo hojjettoota waldaa kiristiyaana araara waaqayyoo addunyaa keessa jiran hundumaaf yeroo kadhataa fi yeroo barumsaa qopheessanii torban tokkoo fi halkanii guyyaa nuu kadhachaa nu barsiisatii turan. Yeroo nuu kadhachaa nu barsiisaa turan kana dhibee kana baadhee ba'uu qabu na hiikuu qabda baqqaan jedha. Har'allee kadhannaa lafa kanarratti ta'uun namoonni TV qabatanii kadhatanii fayyuu, bishaan gaara araaraatiin fayyuu, zayitii dibataatiin fayyuu, anis kana keessa qooda qabaachuun qaba. As keessa yeroon kun yeroon itti hiikamu ta'uu qaba. Wal'aansoo guddaa keessan ture. Ammaas turre san halkanii guyyaa yeroo as turre sanitti waaqayyos iyya koo naa dhaga'e. Guyyaa tokko halkan barsiisan barsiisanii namni waaqayyoo kadhannaa calqabanii anaafis akkuma namaa. Akkuma namoonni bissii galataa baatanii dhufan yemisiraachoo baatanii gara mana isaanii akkuma galan anaafis sagaleen yemisiraachoo tokko naa dhufe namni waaqayyoo gara koo dhufanii waggaa 12 har'aa firfiriidhanii qoricha si nyaachisanii qorichi kun immoo handhuura keerratti akka ija jirbii naqatee jiraa jedhan ija waaqayyootti qoricha ija hakiimitti immoo ixii gurguddaa ture. Namni waaqayyoo akkas jedhanii garuu guyyaa 3 keessatti akkana keessa dhangala'u dubbatanii anis ameen jedheen fudhadhee waaqayyoon galateeffadhee dafinoo dhagaa gara mana keenyatti kan deebine gaafa dafinoo facaasatti barii obboleessi namni waaqayyoo daanyee kan jedhamutu jira isatu abjuu kootti dhufeeti na keessaa gottota ture ilaa kuniidha gara kaansariitti deema irraa ixiin kuniidhee. Na keessa gottota abjuu kootti gaafa inni akkasitti na keessa gottotu dhiisi na dhukkubee jedhee tanan garaa kiyya kanaasiif asiiniin akkasittiin qabadhan ture gaafin akkasitti qabadhu dhiisi gara kaansariitti deemaa jira jedhee gottotee na keessa baasa ture kanan argee abjuu koodhan kanan argee hirriibni koo achumaan itti fufe ganama hirriiba yeroon ka'u dhanni koo natti oo'a fooliin taane wayis natti cinca'a. Sireerra ka'e akkas gaafin ol jedhu dhanni koo guutuun dhiiga. Dhiigni akka bokkaa qorqoorroo irraa gadi cobu xaphi dheena keessaa coccoba ture. Garaan koo immoo dhopiraasooniin hin da'e wayyoo baaruu koo hin jedhe abbaa manaa kooti. Garaan koo hin hiikkatee wayyoo dheen iyyee asii amma handhuura koo asii amma jilba kootti dhiiga dha baqqaadhaan hin cobana keessa. Garaa kootu hiikkateen se'e hodhaa garaa kootitutu hiikkateen se'e abjicha si yaadanne yeroo sanitti hodhuma garaa kootitutu hiikkateen se'e baay'ee cinca'a baay'ee gurraacha innuu garaa koo miti dhiigatu dhangala'aati jira karuma gadaamisa koo dhiiga kasala fakkaatu gurraachatu dhangala'aati ture baalaansii hin dhabeeyamu. Baalaansii gaafin dhabu wayinee baalaansii hin dhabee maalan ta'eennaan. Iisedhe kana keessan abjicha yaadadha abjuudhaan koo daanyeen dhufee akkasitina keessa gottotaa ture raajin immoo eeggaddanatti dubbatanii turaniin jedhe jennaan baqqaa hin deeme ansilayyuu amma guyyaa tokko raajin sitti dubbatanitti eege hin sokkee baqqaanaan jedhe facaasaa galgala as namni waaqayyoo as waldaa keessa turaniyyuu dhufeenii akkasin ta'eennaan baqqaa hin ba'eessi keessaa jedhanii. Bishaan gaara araaraa akka waraabamee naa kennamu godhanii bishaan gaara araaraa sun waraabamee naa laatamii bishaan san nan dhugee wanti hafe hundumtuu xaragamee halkan san facaasaa roobitti hin xaragamee na keessaa halkan isaa dhugaan ba'an ture. Maal jedheen dhugaa ba'aa garaan kiyya kun ikkoo footoogiraafiin kiyyayyuu hin himaa. Footoon koo argitanii footoo koo irratti garaan koo miila koo kanarra ciisa garaan koo kuni as miila koo irra ciisa garaan koo sinirrata naa dhugaan ba'an ture. Baqqa nan fayyee jechuudha jedheen ganama mana yaalaa hin deemnaan jedheen abbaa manaa kooti. Kaanee mana yaalaa Awaash kaffatanyaa kiliinikii deemnee achitti marmaraa guutuu goonee maatsanii koo keessa waa tokko iyyuu hin jiru amanuu hin dadhabee achi immoo naashinaal kaffatanyaa kiliinikii dhufeen maal taateenaan jennaan ayi gadaamessuma koo akkanaa ilaaltan hin barbaade gadaameessi kiyya kun noormaalidha moo noormaalii miti ixii qaba moo hin qabu hin jedheen isa silaa asittiin ilaalamne maaliif finfinneetti ilaalame waraqaansaa kunoo guutusaatu jira
Akkuma atamma kaasa turte guyyaa sagantaa hojjetoota waldaa kiristiyaanaa addunyaa yeroo leenjii addaa qabna turre anillee dhagayeera sagantaa sanarratti namni waaqayyoo raajii asirratti yeroo nu tajaajilaa turanii mul'ata waaqayyoo gara isaanii fide yeroo isaan sitti dubbatan namoonni sagantaa kana keessa turan egaa hojjetoonni waldaa kanaa nama hedduudha jechuudha kan ture. Mee riizaaltiin yookaan immoo firiin manni yaalaa sii kennaa turan hundumtu as jiru. Achumaan tasfaa'eef caalaa kana kennaa fayyina kana ergaa argattee isa duras waan ture. Akkuma amma miimmoon kaaste ulfaa ji'a 3-7 turraa ba'ee ture. Isarraa booda Finfinnee deemneetii Atlaas kafteenyaa kilinikii sanatti gaafa deemne ilaalamu dooktarichi Guddaasee Diyaagnostik Seentariitti nu ergani. Guddaaseetti gaafa nu ergani wanta hundumaa ilaalanii tiikinesi isaa wajjin lafa kaa'anii baayilaatiraal ovariyaan simpil saayitis waan jedhu maal jedheeyyuu nutti mee dooktarichi gaafa kana dubbisu yuutireesii yookaan gadameessasee gara jala bitaaf mirgaanii xannachatu jiraa jedhe. Xannachoonni kun yoo yeroodhaan qabamanii tiriitid hin taane medikaalii carraa kaanseritti jijjiiramu carraa bal'aa qabu. Kanaafi akka salphaatti hin ilaalinaa jedhe dhugaa dubbachuu fi waan tokko hin naane nuti nu beellaman ji'a 3 booda deebitanii dhuftuu jedhanii qoricha wayiis nu barreessanii dhugaadhaas dubbachuudhaa fi qorichichas bituu hin deemne waan tokko hin dubbanne. Hin galle as naqamteetti waaqayyoo inni waldaa sana keessatti du'a nama oolchuu inni bireen kaansarii fayyisuu inni bileed kaansarii fayyisuu inni HIV fayyisuu hankeenyas inuma fayyisaa jennee magalle. Waldaa maraaraa keessatti akkuma rakkina achitti yeroo arginu namoonni rakkina isaan hiikkatan harcaafatanii galan achumatti hiikamuu qaba rakkinni kookun jetti miimmoon waaqayyoo ifaan ifatti karuma raajii masirratti sitti dubbatee masi hiikuu qabaa. Inni namachittitu iji keenya arguu waan namni amanuu hin dandeenye irraa hiikuuf fayyisu si fayyisa hin jedheenan afaanuma kootiin. Torbanuma tokko dura kan waaqayyoo miimmitti karaa magadameessiseetiin rakkoon kun dhangala'ee akka keessaa ba'u itti himame akkuma mashiin jettutti irriba keessaa amma wareertee kaatutti dhiigni akka bishaanitti keessaa dhangala'ee kilinikii deemne Awaash haayir kilinikii kanas gaafadhannu dooktarri altiraasaawundii ajajee in ilaale. Hoomaan qabu normaalii dha dhee riizaltiin isaa barreeffamee jira kunuun sartifaayidii dha. Ammas lamaa ta'u jennee hin dhufne naashinaal haayir kilinikii kanas hin dhufne ammas akkuma mammiimmoon dubbatte kanatti itti himne dooktaratti isaanis warra hojjetutti piriskiraayib godhanii nuyi erganii dhattee altiraasaawundii ilaalamte ammas normaalii akka ta'ee barreeffame. Kanaaf amma gaafa dhugaa baanu kan gaafa Guddaasee Diyaagnostik Seentariin ixiin lama gadameessarra jira jedhee barreesse riizaaltii isaa kana altiraasaawundii riizaaltii kanaa fi altiraasaawundii riizaaltii har'a guyyaa har'aa Awaash haayir kilinikii fi naashinaal haayir kilinikiitti dooktaroota hayyoota dhimmi isaa ilaaluun ilaalamee nu barreeffamee walaba homtuu hin jiru akkasittiin erga ilaalanii booda yuutireesiin normaalii akka inni ta'e normaal jedhanii kun asirratti rippoortii isaarra jira. Kanaaf inni har'a nuti naashinaalii fi Awaashiin dhannee naqamte kana keessatti naashinaal haayir kilinikii fi Awaash haayir kilinikiitti medikaal rippoortiin argisiisu wanti duraan Guddaasee Diyaagnostik Seentariitti gar lamaanuu yuutireesiirra yookaan immoo gadameessaseerra xannachatu jira. Probaabilitii kaanseritti jijjiiramuu qaba jedhamee nu yaaddeesses har'a oomtuu akka hin jirree fi yuutireesiinsa nagaa akka ta'e. Waan tokko rakkina tokko akka hin qabne medikaal rippoortii nu kennaniiru. Kanaaf waaqayyoo numaafuu kana duwwaa godhe miti waan baay'ee haasa'aa turre waan baay'ee keessa dabarree dhufnee as geenye. Har'as immoo waaqayyo akka sanatti qabee asiin nu ga'uusaa inni nutti naafe diinni yeroo nurratti ka'u dubbii salphaa miti. Xannachi gara kaanseriitti geeddaramee biyya kana keessatti nama baay'ee galaafate ijoollee baay'ee maatii malee hambisee nama baay'ees immoo. Dhala malee hambisee nama baay'ee miidhe garuu waaqayyoonni waldaa araaraa keessatti harka diinaas akkasitti lafa kanarratti olaantummaa argisiise cabsee mo'ee inni nutti argisiisaa ture har'as immoo mana keenya keessatti akka kanatti jireenya keenya irratti miimmoo irratti dhukkuba nama ajjeesaa ta'e kana dhukkubi kun salphaa miti dhukkuba nama ajjeesuudha
dhukkuba nama ajjeesaa ta'e yeroo mucaasee ilaaltullee imimmaan nama jiguutu ituma amantuu akka hin taane yeroo isheen raafamtutu ture. Anis gaafa raafamuutu jira. Amma kana hundumaa keessa dabarree garuu waaqayyo inni amanamaan inni waan namaaf yaade asiifacha harkaa hin raafamne har'a kun akkasittiin bilisa baasee dhugaadha gammachuudhaan fiignee dhufneeti yeroo sana kilinikiiti yeroo dhufnu of hin beennu manatti hin gorree manni keenya waldaa garaagaraadha. Fiinnee amma raajii arginutti hin dhaabbanne raajii bira kan fiinnee dhufnee fi raajiin humna isa waaqayyoo itti kenneen hojjetu humna ofii isaanii miti isaanillee kana dhugaa bahu yeroo baay'ee nama fuuldura dhaabatanii ani nama dadhabaadha isa jabaatu sin gargaare jedhu. Garuu fiignee dhufnee eejentii kiristoos yookaan bakka bu'aa kiristoos ta'ee har'a harka isaaniitiin waaqayyo akka itti yeroo jireenya keenya hiiku harka du'aarraa butee gaafa inni bilisa nu baasu gaafa dhufnee arginee gammachuu keenyatti himnus nuti akka namaatti raajii masaratiin nama baay'eetu jaallata. Dhugaan garuu isuma dhugumaati. Garmalee jaallanna waa'ee isa kanaa hafuu duwwaa tun ta'in gaafatti mannu himmaantu ija keessa guute ofitti nu qabanii raajii masaratu muriitiin hangafa keenya miti garuu akka jaarsaa akka ilmootti nu ilaalan ofitti nu qabanii himmaanni jarra guute anas miimmoos ofitti nu qabanii waaqayyo keenya amanamaadha. Waaqayyo keenya kun akkanattiin nama gammachiisa. Anis gammadee baga gammaddan jedhanii si'a kudhan ofitti nu qabanii nuu gammadan. Wanta salphaa miti wanti nuyi arganne har'a nurka jiru kun warri kaan laga gama lafa fagoo ardii biraarra ta'anii isa hawwan kana nuti harka keenyaan bira geenyee qaamaan bira dhaabbanne nama waaqayyo dubbii isaan guute kana nama waaqayyo arraba isaa muude kana arraba muudame kanaan eebbifamne arraba muudame kanaan isa nu abaare nurraa abaaran cabsanii akkasittiin humni waaqayyo karaa isaanii isa nuuf ta'uu qabu nuuf godhaa jira. Dhugaa dubbachuu fi hin kabanya nama waaqayyo irra buufate nama waaqayyo ayyaana isaa irra boqochiise kabajuun eebbifamuu fida. Har'atuu kun hin jiru ta'e nama meeqatu carraa kanatu hin argatin lafa kanarraati fooniif lubbuun isaa gargar baate. Nuti amma libsuutti dubbii arraba nama dibamee kanarraa ba'e fayyinni siif ta'eera fayyitetta isa si gidirse sirraa hiikeera sirraa geggeessera jedhamne akkasittiin fayyina. Kanaaf dhumarrattan waanan jechuu barbaadu raajii kana waaqayyo gooftaan maccaa eebbiseera ittiin nu eebbisee ittiin hidhaa keenya nurraa cire ittiin nu gargaare. Kaleessa waggaa 100 dura nama abbaa gammachiis jedhu Onesmoos nama jedhamuun biyya kana keessatti dubbiin waaqayyo kun dhufee qabate har'as waaqayyo lafuma namicha sana biqilcharraa nama kana biqilchee achi as nutti fide. Kunis waan ajaa'ibaa tanaa yeroo yaadu nama baay'eetu biyya kana keessatti dubbii waaqayyootiin ka'ee beeka garuu kun adda nuuf fayyinni akka kanatti ta'u namni baay'een taa'ee ilaalu dhugaatti hin fakkaatu. Iskiriiniin namni ilaalu namni odeeffannoon dhaggeeffatu namni barreeffama dubbisu kana dhugaa dhadhee amanuun isa rakkisa garuu nama hundumaatiif darabeensaa hin dhufa. Warri rakkate warri amanuu dadhabe gaafa darabeen isaan ga'u tarii namanu ta'a. Garuu nuti waa jenna mana kanarra ayyaana waaqayyootu jira nama kanarra ayyaana waaqayyootu jira. Waldaan araaraa akkuma maqaa isaatii waldaa itti namni araara cubbuu isaatii argatee rakkina isaarraa abaarsa diinni isa abaareerraa dhahicha diinni isa dhaheerraa iddoon itti fayyuudha. Nama waaqayyo nuuf kenne kanas seeraana qabannu nama waaqayyo lafa kanaaf biyya naqamtee duwwaaf kenne miti. Biyya Oromiyaa duwwaaf hin kennine biyya lafaa kana guutuutiif kenne. Kanaaf namni hundumtuyyuu nama waaqayyo nuuf kenne kana sirriitti qabee itti fayyadamuun akka irraa eegamuu fi hunduma keenyarraa akka eegamuun dubbadha. Waan nama hidhirraa kan nama hiiku waaqayyo gooftaa maccaa isa guddaa isa isaaniin muude isa hunduma keenya gararraa jiruuf immoo ulfinni ulfina caalu guddinni guddina caalu ooqubaan ooqubaa caalu isaaf haa ta'uun jedha waaqayyoos na eebbisu. Tolee egaa hordoftoota keenyaa dhuga baatiin keenya ammallee akkatti fufetti jira. Mee kennuu atillee dhuga baatii qabda jedhanii mee maal sii godhe waaqayyoo hordoftoota TV Araaraatiif dhuga ba'e? Maqaan koo kennaa akka tasfaa jedhama. Waaqayyoo kan inni naaf godhe fooqii irraa kufeenii funyaan koo gargar bee ture lafeensaa jechuudha. Isaanii dubbachuu barbaada. Yeroo sichaa haadhi koosii abbaan koosii naanii turanii.
cuma nadi ko bajaji lete na fute na shirani lente achi mo atra santi na godani na lalan achi funyan ke la min sagar gar bera gati kana furi fari su kona nan jidanyan na karata me bodde rajin fa furana tiba fatani ka monokor charate ni funyan ke la fe funyan ke gar gar bera sin jidani isa bodde da kan ati ke fa banke gara na mo wa yo rajit sifidan eye rajini yero san si kadatan me mal ya da tatri rajin fa afurana tiba fatani funyanu makotti achu mana kana guwe natti dagame erga namiwa qayyo na karatani bodde mana yalati x-ray la remundeme chumani lalenin kani naga ketan anjeda kana fatime erga mali qabda namota tv arara ortofani fi erga lebersi to qabda eye wari ortofartani tv arara mana mana ke sante sanika nuila la jartani Irona mi waqayyo raji masarati karatani mana mana ke sante sani wajin karadda kenna galato mi waqayyo si aybis guddadu shi ash tole ga mi mo atille umaratti ortofto tati viara ati virga qabdu yo qabatte yararu man siken hatau baaye galato ma damsinani qabu namota mana mana sanita ani tv arara ilalanin namonni goftan qamne ana fakkenyaf namonni nanno koti na bettu bayen kesan danniki yaama jurkuni furdinne am jurkuni le injuru ture mali fi sababin baye dukubsaduf ani kanadura wagga sadif ji atorbaf nyata le to nyati na mature da namonni bayen bettu namonni sabalo jinde ma ture namonni subaya dadda wajini ngalati ture gadame dadda kesa baraha kesa kandemne milakenye qulla yero baye dararamati namonno jinture bayen kesan na bettu wanan sinin jachu barbadu karan dugan jreñ Yesus Kristos duwa ilmana maf sanyina maf hundumaf kanfanno tolbae tokicha ilma waqayyo Yesus Kristos duwa ani ibenani nukubsanne injuru akka mana yalatti hospitalin ani tiyalamne injuru akka ogesa bashati ogesina yalle nan idimne injuru garu fayyo hindandeñ askaru lafa uganjuru lafa sagalensa jirata tae lafa radeemu kanatti namni waqayyo yeroonu tajaajilan yero saba tajaajilan caban sibilan hidame dufe kain kaido bilisam bilisada namni deemun dandeñe ndema namoni dibe mulataf dokata dan qabamani mana mana sanititti dararamani yero hi kamu fodda televizhini ararati ninargitu gara walda kristiana arara waqayyo addunya akkuma gadami gurgudda deemtan namonni fayyinaaf kadhataaf gadami gurgudda deemtan biyyoota addadda deemtan kotta gara walda kristiyaana raara waaqayyo addunyaa an dhibeesan hundumaa narraa harca'e dhanni ko akkasitti bareede bifti ko akkasitti bareede akkan deemu kan na godhe humna gaara araararra jiru karaa nama waaqayyo abbaa keenya raajii masarattaayyeetiin dawoo godhate humna dhufuudha kotta isinis hirmaa dhaan jedha an ibee gurguddaa irraa hin fayye mucaan koo amma akkuma dhugaa ba'ee fooq irraa hin kufe ani hojii irra hin jira waldaa keessa gaafa namaa waaman ani mucaan koo hin do'ense mana yaalatti yeroo fiignu lafeen funyaanii kun akka addaan ba'ee eksireen laalanii nutti himame riifariin nu barreeffame garuu riifariin riifarii caalu as waan jiruuf nutis gara nama waaqayyootti finne namni waaqayyoo akkuma mucaan dubbate hafuuratti baafatanii kadhatanii fi mucanko yeruma san kadatani fi yeruma sanitti modebine x-ray rojisisnu mucanko normali ture battalu masanitti fayye bilisabe ekonomin kenya fayye manni kenya gutun galatan gute kotta isinis fayya injeda damsi konni duma matikof basi gurgudanatti bastanitu garu yero tokko fi yero duma harke waqayyo na dufen hikame harka waqayyo anafna dufe ikame kana sinis kotta irmadda mucano boletti koti kubila peti wajini ni kan dalatte namni waqayyo foto sinergitan ratti kadatani fi freen kanam bili sabate obolesiko ayun yuma kana nervi dan dukubsate afansa micirame foto sana erge hin kadatame fi bili sabe
kallatti hundumaan waaqayyo isinuu mana mana keessanitti isin gargaaraa jira. Kottaa qabeenyi qabeenya caalu humna waaqayyootiin jedha. Nama waaqayyoo raajii masirattaayee iddoo abbaatti iddoo obboleessatti iddoo hundumatti abbaa ta'anii kan na gorsan kallattii hundumaan immoo akkan jajjabaadhu nama na godhan kan naa kadhatan nama waaqayyoo abbaa keenya raajii masirattaayee baay'ee galateeffachuun barbaada. Manni keessan, dhalli keessan, sanyiin keessan, wanti kan keessan ta'e hundumtuu waaqayyo sinaa eebbisu eebbifama. Tole egaa kabajamtoota hordoftoota keenya turtiin qabaachaa turre kanan gammaati. Dhuga baatii obboloonni keenya isiniif dhiyeessaa turanirraa waan gurguddaa akka barattan akkasumallee waaqayyo inni nama gargaaru kun waan hundumaa dhibee kamittiillee nama gargaaru nama fayyisuu akka danda'u amantii guddaa akkasiin horattan abdii qabna. Qophii hojii araara waaqayyoo kana qabadhee kan isiniif dhiyaanii badhaasaa ijjiguuti. Sagantaawwan keenya afaan daawwachuun turtii keessan nu waliin godhadha. Shalom.